Dura dursoo suuraan tun Suuratul Fiil je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 5, lakkooysi isiidhaa 105. Isiin eega suuraa Alkaafiruunatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, akka Rabbiin kee ashkara habasha'aa kan arba fe'atee ka'baa jiysu'uuf Makkatti duule godhe, akka inni isaan godhe hin agarree, hin beeynee, hin dhageenyee? Dhageesse jechu. Alam yaj'al kaydahum fi tadliil. Si Rabbiin kee mala isaanii hamaa san harkatti hin balleessinee, bakka gayuu hin hanqifnee? Malli badaan isaan deemaniin ka'baa jiysuudhaa, jiysuu hin dhoowwinee? Wa arsala alayhim xayran abaabiil. Ashkara habasha'aa san shimbirroo tuuta tuutan itti erginee, hoggaa isaan Makkatti dhiyaatan. Tarmiihim bixijaaratin min sijjiil. Tuuta shimbirro'oo tan dhagaa sijjiilin isaan darbattu itti erginee. Sijjiil jechuun bordoda ibidda jahannamiin gubame yookaa bilcheeffame, dhagaa firii shumbura'arra xixiqqa'aa kan firii missiri irra gurgudda'aa, kan maqaan nama itti darbamu hundaa irratti katabamee jiru. Shimbirroon sun wane irra xixiqqo, bahara keessaa duula dhufte. Isii dhagaa sadii sadii miila lamaanii fi afaanittiin deemtu. Dhagaa yoo mataa ashkararra bu'e sibiila inni mata'arraa qabu keessan mataa seenee jalaan bayu, kan arba isaan deemaniin hunda keessan fufulla'u. Akkasitti Rabbiin kee duula habasha'aa kan ka'baa jiysu'uu deemu hunda fixe, kan nama oduu isaanii himu malee nam tokkolleen irraan hafin. Dhagaan sun ashkara san caccabsee, faja'alahum ka'asfin ma'kuul, akka baala midhaanii takkaa qashaa horiin nyaatee udaanee miilan irra deddeemee caccabsee isaan godhe. Amanni yookaa barri habashaan Makkatti duulte akka taariikha faranji'itti 572. Amanni sun amata nabi Muhammad dhalate dhaloota isaanii dura guyyaa 50, islaama dura amata 40 jechuu. Abbaan duula sanii Abrahaa je'ama, kan gaafas Yaman bulchu, mootii Habasha irraa bakka dhaabbatee. Sababaan inni ka'baa jiysu'uu ka'eef inni Araba mara kan ka'baa guddisu, kan sanii je'ee Arabni amata mara Makka dhaqu garraan, mandara guddaa biyya Yaman kan San'aa je'amu keessatti kaniisaa akka biraa tan Qulleysi je'amtu jaare, akka Arabni bakka ka'baadhaa isii buufatuu jecha. Duuba namni Arabaa tokko takkaa jarri Qureyshi'ii kan warra Makkaa aaree Yaman dhaqee kaniisaa. Habasha'aa san dhokatee gube, takkaa waan mooticha Habasha'aa dallansiise itti dalage. Hoggaasan Abrahaan Ka'baa jiysu'uu khakhatee duula qopheeysee Ka'baa jiysu'uu baye arba 12 wajji. Arbi irra gudda'aa Mahmuud je'ama. Wanni arba san oofaniif shanshalata morma arba sanitti hihhidhanii takkaa hidhaan hidhanii, arba lamaan shanshalanni gama lamaanin itti hidha'aa Ka'baa moggaa isi'ii lamaan baasanii itti ari'uudhaa jecha, akka humna arba lamaanitiin Ka'baan jiidu. Haa tayuu Abrahaan waan ka'eef hin arganne. Maalif? Rabbiin waa hunda uume kan Ka'baa guddisaa je'e Ka'baadharraa isaan deebisuu qaata muree. Tanaaf jecha ashkarri Abraha'aa hoggaa ganda Makkatti dhiyaatu yookaa harama Makkatti dhiyaatu, arbi isaanii, arbi isaan oofan gara Makkaa deemuu dide, kan yoo gara biraa gara galchan ceyu. Odoo isaan kana keessa jiranuu Rabbiin duula sami'ii xayyaaraa itti kaasee dhagaa ibiddaa itti harcaaftee achitti akka hambaa qashaa horii nyaatee hambisee yookaa hagee isaan godhe.